Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa obboleewwan akaraadha. Hamma feetan garaa jabaattan haadha abbaa keessanittis ta'ee nama gurguddaa karaa irratti yoo argitan yoo uffatan qabaatiin uffata ofirraa baasitoo dirra isaaniitti uffisi. Yoo isaan caammaan qabaatiin caamma luka keetirraa baasi isaanitti uwwisi. Dhugaan isiniin jedha. Eebbi nama guddaadha. Akira duniyaadha akiratti isin fayyada. Rakkataa bira hin tarinaa. Rakkataan isinitti hin boo'inaa guyyaa rakkattanii boochanii jira. Namni harka isinitti qabatee harka keessan irraa hin deeffatinaa. Wallaahi addunyaa tanarratti hawwiin kiyya isa tokkoffaa keessaa hamma humna qabu, hamma fayyaa qabu, jireenya tiyya caalaa rakkina addunyaa tanarra jirtus tahee masakiina addunyaa tanarra jirtu dhugaan isiniin jedha osoo hin dandahee gargaaree kuni hawwii kiyya tokkoffaadha. Wallaahi laaziim namoonni hedduudha nan qaba jedhee achi laalee kan miskiina tuffatu. Ani fayyaan qaba jedhee achi laalee dhukkubsataa namaa jibbu. Dhugaan isiniin jedha. Hamma feete qabaadhu. Hamma feete uffadhu. Hamma feete waan feete qabaadhu. Allahu subhaanahu wa ta'aalaa akkuma sii kennite san sirraa deebi'ee fudhata. Waa hunda keessaa Rabbiin ilmoo ofii namatti hin dabsiin. Namni halkan keessa rakkachuu dhugaan isiniin jedha guyyaa keessa rakkachuu wayya. Maaliif guyyaa yoo rakkate awaatuma deemaa galgalaahaa deemuun barachaa deema waan san. Halkan keessa yoo sitti dukkanooftee garatti gortuun qabdu Rabbii kee tokkicha malee. Maaliif guddistee, nyaachistee, obaastee yoo ilmoon ta'e sitti garagarte, yoo ilmoon kee bakka ati jirtu si quba hin qabne, yoo ati har'a haadhaaf abbaa kee quba hin qabne, boru ilmoon ta'e jazaa sansii kafalti deebitee quba hin qabdu. Qabaattanii, dhabdanii jireenya addunyaa tana keessatti qormaanni dabaree ishee eeggattee deemti jechuudha. Subhaanallah. Yaa Rabbi ati akkas nun godhin. Yaa Rabbi nama akkasii nun godhin. Yaa Rabbi abbaaf ummaa teenya rakkisiin. Yaa Rabbi namoota miskiina imimmaan isaanii Rabbi nun argisiisin. Qooda keenyarraa nama qoodee namaaf kennu nuuf haa godhu. Garaa walitti hin jabaatin. Nama sadaqaa kennatu nuuf haa godhu. Yaa Rabbi namni iyyuu harka nutti qabate nama harkarraa deeffatu nun godhin. Yaa Subhaanallah. Yaa Allah. Suma beeka waan akkana gooteef.